raajiidha. Saatii bulchiinsa magaalaa Finfinnee manneen koondoomiiniyemiif ixaa baasutti qeerroon koyyee faccerraa hiriira mormiirra jira. Murtiin magaalli Finfinnee manneen qonnaan bulaa buqqisuu fi weerara lafaatiin ijaaraman ixaa itti baasee raabsuu dubbii ijoo miidiyaalee hawaasaati. Nutis fuula miidiyaa hawaasaa jala buunee eenyutu maal jedhe kan jedhu foolii fuunee isinitti baanee jirra. Xiinxalaan siyaasaa Jawaar Mohaammad fuula feesbuukii isaatiin maastar pilaanii lubbuun qeerroo 1,000 itti wareegame dhaabsifame ixaa kompiyuutaraatiin itti fufsiisna jechuun madaa Oromootti ashaboora puudha. Waltuttuquu osoo dhiifne jedhee dhaama. Kondoominiyemiiwwan kooyyee faccee galaan tullu diimtuu fi boolee arrabsaa bulchiinsa godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee jala jiru. Tarkaanfii sirriin manneen kanneen godinni addaa akka raabsu gochuu qofaa jedhama. Lafa godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee keessatti ijaaraman bulchiinsi Finfinnee abbaa itti ta'e raabsuun seeraan alummaa jechuun qeeqa. Qeerroo lafa teessan tokkummaa fi naamusa qabsoo ittiin beekamtaniin falmadhaa jedhee jira Jawaar Mohaammad. Rogeessi biraa Girmaa Guutamaa abbaa cabsaa ummanni badii waggootaaf keessa turtaniif dhiifama isiniif godhee mootummaa madda marii jettan tolfatanii akka aangoorra turtan kan isiniif obseef badii gaafa wayyaanee waliin turtan Oromoof Oromiyaa jalqabamee ture akka itti fufsiiftaniif yoo seetan ofumaa of maqsuuf jirtu yaa odiyoo OPDO jedhan. Oromoo jedhee ergaa kadhee gale Rogeessi Yaayyaa Bashiir Boruu Barraaqaa Oromoo lafa Oromoo saamanii qaama Finfinnee gochuuf murtiin har'aa ergaa dabarsee jedha. Hurrii duraan nutti maraa bahan nurraa saaqee qulqulleessee jira jedhe. Gara itti deemaa jirrus nu akeekee jira jedhe Yaayyaa Bashiir. Kantiibaan Finfinnee ODP'dha. Abbaan itti quba qaban kan bira hin jiru. ODP'tu lafa Oromoo lubbuun gootota qaqqaalii 1,000 itti gabbarame dabarsee kennaa jira jedhe. Qeerroo jedha Yaayyaa Bashiir barruu isaatiin bakka jirtu of qopheessi jedhe. Rakkoo sababa kanaan dhalatu kamiifuu itti gaafatamni kan mootummaatiin qabbanaa'uu harkaa gubuu fal'aanaa jechuun barruusaa goolaba Yaayyaa Bashiir. Ogeessi seeraa Batiruu Dibaabaa taateen hanga ammaatti pirojektiin koondoominiyemii Finfinnee aadaa siyaasa dinagdee duudhaa amantii fi mirga misoomuu qonnaan bulaa Oromoo irraan ga'e yoo xiinxalu birmadummaa Oromiyaan lafa isheerratti qabduyyuu sarbee jedhama. Dhaabbileen pirojektii kana kalaqan akka gaafatamanii fi yeellaan haa beekanii jedhe. Waajjiroonni itti gaafatama eegumsa lafa naannoo Oromiyaa qaban itti gaafatama hooggansaa hordofuu hin dagatiin jedhe. Bulchitoonni magaalota godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee pirojektii kana weeraraa lafaan adda baasanii akka hin ilaalle hooggansi godina addaas tuffii kanaaf itti gaafatamummaa qabdu jedhe. Oromoonis birmadummaa lafa isaarratti seerrii fi waadaaleen idil addunyaa fi biyyoolessaa eeganiif mirkaneeffachuuf mirga qeenxee fi waloo qabaachuu himee jira. Ogeessi seeraa Batiruu Dibaabaa. Rogeessi biraa Injiinar Ayyala Dagaagaa gaaffiin keenya kan OPDOtiin wal hin gitu jedha. Gaaffiin keenya gaaffii lafa Oromiyaa kabachiisuuti. Gaaffiin OPDO gaaffii gamootii jedha. Gaaffiin OPDO har'a qotee bulaa muraasaaf mana kennisiiftee bora akka Abashaan irraa bitatuufi waggaa lama booda Abashaan rifereendamii akka gaafatu jedhe. Nuti lafa Oromiyaa kabachiifne Oromoo dinagdeen aanjeessuun salphaadha jedha Injiinar Ayyala Dagaagaa. Waloo Lataa Qana'ii gidiraa fi saamicha waggootaa booda Oromoon qabsoo hadhaawaa godheen warra keenya aangootti fide. Amma Oromoof maaltu hojjetame jedhees gaafatam. Gaaffiin lafaa achuma jira. Kondoominiyemiin dhiiga qonnaan bulaa Oromootiin ijaarame carraan itti bu'e. Gaaffiin Finfinnees bakkuma kaleessaa. Daangaan bulchiinsa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnees achuma. Gaaffiin afaan Oromoo bakkuma gaafa mormiin eegaluutii hin siqnee. Gaaffiin dinagdees kan biroos jedha waloo Lataa Qana'ii. Aangoo keetti fayyadamtee gaaffii sabaa hin deebistu yoo ta'e barcumni bu'aanshee meerriree jedha waloo Lataa Qana'ii. Ni falmannas jedhee goolaba.